abbaa jennee kana kanumaan jalqabna afaanuma keenya katabne abbaanuma keenya katabne. Akkam jirtu hordoftoota chaanalii dhaloota qubee. Viidiyoo keenya kan torban darbeetiin afaan Oromoo keessatti qubeen dachaan akkamitti barreeffama, baay'inaanis meeqa kan jedhu ilaallee turre. Har'a immoo afaan Oromoo keessatti qubeen bakka meeqatti qoodamaa kan jedhu ilaalla. Qubeen afaan Oromoo bakka saditti qoodnee ilaaluu dandeenya. Isaanis dubbifamaa, dubbachiftuu fi qubee dachaa jennee ilaaluu dandeenya. Kanumaafuu dubbachiftuu kan jennuun A, E, I, O fi U jennee shanan kana dubbachiftuu jennee waamuu dandeenya. Isaan kunis yeroo qubee dubbachiftuu afaan Oromoo yeroo barreessinu A, E, I, O fi U koobatti isaan kana dubbachiftuu jennee waamna jechuudha. Isaan shanan kana immoo yeroo keessaa baafnu kanneen hafan 21 qubee dubbifamaa jennee waamna jechuudha. Baarraa jalqabee Caa, Daa, E keessaa baafne Faa, Gaa, Haa akkasumas I keessaa baafne Jaa, Kaa, Laa, Maa, Laa O keessaa baasuudhaan Paa, Qaa, Raa, Saa, Taa U keessaa baafne Vaa, Waa, Xaa, Yaa fi Zaan qubee dubbifamaa jennee adda baasuu dandeenya. Qubeen dachaan afaan Oromoo keessatti immoo akkuma viidiyoo keenya kan torban darbeetiin ilaalletti Chaa, Dhaa, Phaa, Nyaa, Shaa, Tsaa fi Zhaa jennee ilaallee turre. Kanaafuu qubeen dachaan afaan Oromoo isaan kana jechuudha. Egaa walumaa galatti qubee afaan Oromoo 33 tokkoffaa dubbifamaa 21 dubbachiftuu 5 fi qubee dachaa 7 akka armaan gaditti tarreessinee ilaalla jechuudha. Dubbifamaa kanneen jennuun Baa, Caa, Daa, Faa, Gaa, Haa, Jaa, Kaa, Laa, Maa, Naa, Paa, Qaa, Raa, Saa, Taa, Vaa, Waa, Phaa, Yaa fi Zaa jenneetti ilaaluu dandeenya. Isaan kana dubbifamaa jenneetti waamna. Dubbachiftuu kanneen jennuun immoo A, E, I, O fi U jenneetti dubbachiftuu shanan kana ilaaluu dandeenya. Kanneen hafan immoo qubee dachaa jenneetti waamuu dandeenya. Isaanis Chaa, Dhaa, Phaa, Nyaa, Shaa, Tsaa fi Zhaa jenneetti qubee dachaadha jennee waamuu dandeenya isaan torban kana. Kanaafuu walumaa galatti qubeen afaan Oromoo bakka saditti qoodama jechuudha. Dubbifamaa, dubbachiftuu fi qubee dachaa jenneetti adda baasuu dandeenya. Baay'inaanis 33 akka ta'an ilaallee jirra. Egaa viidiyoon akkanaa kun dafee akka isin qaqqabuuf chaanalii keenya dhaloota qubee ABC jedhu kana subscribe gochuudhaan
viidiyoon nuti gadhiifnu akka isin bira ga'u godha. Viidiyoon keenya kanarraa kana fakkaata. Viidiyoon yoo isinitti tolee jiraate laayik sheer nuuf godha. Hanga viidiyoo keenya kan torbaan dhufuutiin wal agarru nagaan tura galatoomaa. Afaanuma keenya katabne afaanuma keenya katabne.